Tuuta. Ka warra isa faarsu hunda hidhaan hidha yaasu. Ka warra isaa jecha gatii kafalu hundaa'u hidhaan hidha yaasee warra isa lafarra harkifna iyyuu hunda manatti ol guurratu. Ana biyyi na seetani. An nama galata keessan beeku akka feetan inni arrabsaa maatiif. Ijoollee wajji qabsaa'uu turre humaa fiqaada isinii godhe sheeqqaa buta. An nama galata keessan beeku gaafa gartee asii girgirii nu kaa'uu turan san girrisaan wajji dhaabbanneeti gartee jijjiirama irra Abiyyi irraa darbinee jawwee irra baasuu qabna jennu kana lafa qabachiifnee beekadha. Kana keessaayis qooda qabdanii beek. Ana biyyi nan seenaa nama galata namaan beekne si gala. Ana biyyi nan seenaa akka feetanitti arrabsa. Hin sodaatinaa waan takka anaa isinii hayyame. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Baga nagaan dhuftan hundi keessanuu mee shir shir godhaadha. Invite walii godhaa walii daddabarsaa. Inni galata namaan beeku. Abiyyi namuma isa deeggaruun diina. Ma'aanaa gartee I don't know akka inni itti yaadu hin beeku namuma isa deeggaruun diina. Mee ijoollee badhaadhina kana deeggartee itti rakkachaa turte ilaalaa bakka isiin jirtu si gala. Warri har'a badhaadhina kanarraa bar wanta tahee badhaadhina kanaa wajji rakkachaa jiru. Warra dheengadda wanni ta'u ture isinuu laaltanii gartanii maaliin irraa dubbachaa oolu. Maaliif namni galata hin qabne kanaa jechuudha. Namni galata namaa hin beekne, ka galata rabbillee hin beekne akkana. An amma galata keessa waan hin beekuuf jecha galee block isin hin godhu. Arrabsa waan takka hin sodaatina. Sirriitti maaliif dheengaddas yaadni keenya tokko ture har'aas adda baanee maybe boru walitti dacha'uun malchiisa nobody knows galee. Siyaasaan tun gara gaggaltii. An har'aas boruus kaayyoon tiyya tanuma dursani. Isin xiqqoo waan isin hin galinii jira yaa jara keenya. Nutiin kun yeroo hunda keessattuu sheekkaa butaa kun bakka distiin siyaasaa irraa affeelamtu saniin ta'a yeroo hunda. Mee gaafa Oromoo farasti geggeessinu yaadadha. Gaafa Oromoo farasti geggeessuu turre jawwee itti maxxaneeti wajji taa'inee wajji dalaguu turre jechuudha. Wajji dalaguu turre. An distii sallaaleetiin arku jiraa jechuudha. Gaafaan ani ichi gad utaalee jawween dogoggoree ayi dubbiin hin taane gaafaan jiru saboo ati maal taate? Kunoo biitti cabxe jawween lafa qabate ati eeysumaahii gartee sa'aatii dhumatte tana gartee asii dhuftee buucanuu keessa hin milkaa'u. Yoo inni itti milkaa'e duula eegale kana duula ammatti jiru kana yoo jawween itti milkaa'e qabaanaa taa'anii je'eetiin haasa'uu ture jechuudha. Si galee? Itti milkooyne jechuudha. Si galee? Itti milkooyne gaafas. An jawwee beekee saahiba kiyya wajji guddanne wajji as geenye haalaa amala keenya sirri wal beena sabboonummaa isaa sabboonummaa nan qabu sirri na beekaa jechuudha. Si galee? Inni aangoo qabachuun an naaf gammachuu malee naaf wanti hidhaa miti jechuudha. Gaafa san kara milkii dhiiseeti karan taane qaceele aay karaan kun nun baasu jeetiin jala dhaabbadhe. Yaadattan moo yaadattan? Ni yaadattan. Gaafa san Abiyyi moo'achuun hin danda'amuu jeetiin dubbadhee ture jechuudha. Akkasuma moo'achuun dadhabamee jechuudha. Har'aas nuti distii bakka distiin siyaasaa irraa affeelamtu san teenya Abiyyi distiin Abiyyi okkoteen Abiyyi bishaan shuumoon bishaan fixattee jirti. Gaafaan an akkana jee gabbee haasa'us aboo ati sadarkaa girrisaa nu as deebi'e kanatti sadarkaa girrisaa nu badhaadhina ta'e kanatti yaa sheeka keenya ni maraatte moo itti dhiyaatte si gala itti dhiyaatte naan jechuu turanii jechuu ijoolleen badhaadhinaa ta'u wajjin qabsaa'uu turre yaa sheeka ifiifuu sadarkaa gartee kunoo laal namichi mataa baaldii sun hundi finfinnee galee abbichuu kiyya way as na qabii way ichi na qabii je'ee gartee maraatu jiru kanatti hay sheekha ati bara dukkanaa san keessa badhaadhina wajji qabsaawaa turte gatiitti kafalaa turte sheekha keenya maal taatee naan jechuu turtanii. An yeroo hunda oggee okkoteen bishaan fixatte dafeetiin gaccee isinitti himaa jechuudha. Osoo anumarra laallattanii dubbiin bar wanni gatii kafaltaniif hin jirtu si gala. Okkoteen Abiyyi akka bishaan fixatte 100% gaxutaaleetiin isinii himee jechuudha. Si galee? Gaxutaaleetiin isinii. Okkoteen Abiyyi bishaan fixattee jirti. Abiyyi kanaa booda Jaawar Mahaammad hin injifatu. Qabii naa taa'adhuun viidiyoo kiyya kana seenaa ol kaayyadhu. Yoo Jaawar dhukkee irraa kaasuu baate kijibaa naan jedhe. Dhukkee. Maaliif nuti distii bishaan fixattee ijaan garraa jechuudha. Akka keessan miidiyaa irraa teenyee naman deeggarru, akka keessan miidiyaa irraa teenyeen iyyinu jechuudha. Bakka okkotee saniin taa'a yeroo hunda. Gaafa Jaawariis isaa wajjin taa'u ture. Gaafa Badhaadhinaatiis isaan wajjin taa'u ture. Ni hin beekaan, okkoteen bishaan fixatteen hin beeka sii gale. Mee ati amma Abiyyi afaan kamiin Abiyyi Ahmad ittisuu dandeessa? Amma dura wanni jennee ittisaa turre, hay, namni kun ni hin filamne, amma aangoo dhufee waraanni nu kana maatii caasaa lafan qabachiifne, mee maaliin isa qeeyinaa jennee dura dhaabbachuu turre jechuudha. Namicha gartee Tigree hunda caccabsinee, waliin Wayyaanee hunda caccabsee, waa hunda harka galchee, si galee, wadalloota isaa aangoo irra tarrifatee ummata gibiraan gidirsuu eegale. Hayyee, gibirri itti haafuuf, ummanni keenya haa dhumu, buqqaatiin itti haafuuf, kana jennee isa deeggarramma. Duraan uummanni Itoophiyaa amala Abiyyiin beeku jechuu, gaafa nuti deeggaruu turre san amala Abiyyiin beekan, hojii Abiyyiin beekan, mootummaan mootummaa haaraa ture jechuudha. Mee qalbii tasgabbii qabdu dhageeffadha. Mootummaan mootummaa haaraa ture. Meen ilaallaa dhaaphaa jechuu ture jechuu namni. Kanaa booda Abiyyi maal akka ta'e si galee, maraataan huccuu uffachuun beeknee waan Abiyyi ta'e ni beekaa jechuudha. Nama gaafii Oromoo deebisuu deemu moo? Si galee, nama gartee Oromoo ficcisiisuu deemu moo, nama Oromoo buqqisiisuu deemu ni beekaa jechuudha. So saniifuu tana haasawa keessatti itti dhufaa. Egaan hangana isiniin jedhe, gara sagantaa kiyyaatiin seenaa irra deebi'uudhaan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ergaan isiniin jee booda, yooyya ilmaan Oromoo, Muslima, Kiristaana, Waaqeeffata, ka kana hunda hin qabnelleen, akkam jirtan? Nagayumaa, fayyaadhaami? Har'a akkuma beekamu mata dureen tiyya kitaaba Jaawar Muhammad jetti si galee. Kitaaba Jaawar Muhammad jetti. Gartee asirraa wal fixu jirtanii, walitti iyyuu jirtanii, maal wal godhu jirtanii, siyaasaa laa koflaa taphachaa dalagan malee wal loluu isin barbaachisu si galee. Ganda ganda wal baaftanii isinumaa wal arrabsa malee Oromoon ganda ganda baatu hin jirtu. Isinumaa tokko qaadhimaa teessanii fi qaadhimaan keessan fa'aa wal lolu malee, keessattuu warri immoo wal lolu jiru kun lamaan warra gartee wal fuudhuun beekamu Oromoo keessa. Isin lamaan amma wal eegale kun warra wal fuudhuun beekamu. Naguma atis intalo naguma jaarsa kee dhabda. Atis obboleessa naguma jaartii tee dhabda. Qabsoon Oromoo itti fufti. Si galee, qabsoo Oromoo wal fixxanii wal maal taatanii huyi jettanii, calm down. Suuta dalayna, qabsoo koflaa taphachaa hanjamaa godha. Akka Ameerikaan gartee guyyaa wal arrabsaa ooltee galgala dhuftee waliin hiraata nyaattu kana akkana baradha. Si galee. Ammaasis Oromummaa Abiyyi namni mormaa jiru hin jiru. Jaawar Abiyyi irra Oromoo miti. Abiyyi Jaawar irra Oromoo miti. Ijoolleen hundinuu Oromoodha. Garuu sirni Abiyyi nuun ta'u. Oromoon ta'u. Game is over. Tana dubbiin. Wanni irra wal loluu qabnu, wanni irra wal mormuu qabnu sirna. Waggaa 6 guutuu Abiyyi maal dalage jennee laalu, amma Jaawarris laalu qabnaa jechuudha. Marroo laaluu qabnaa jechuudha. Hogganoota Oromoo hunda laaluu qabnaa jechuudha. Saniifuu wanni immoo wal fixxanii, ganda wal baaftanii, maarree kiyya jettanii, muuziqaa dur gaafa sheekka abbuutu afaan dubrummaa qabanii asii fiddanii sheeka gurra hirriibaan na dhorkitan yaa qalboota hin jirtu jechuudha. Cal jaana dhageeffadhaa, amma kitaabni Jaawar Maammad maalirra ta'e dhugaa lafa jirtuun isin himaa jechuudha. Kitaabni Jaawar Maammad dachii sossoosee ture jechuudha. Masaraa mangistii dullattii Miniliksanii haaraya Abiyyi ijaaratee sossoosee ture jechuudha. Erga akka Jaawar kitaabaan barreesse hin gaabbu jee gabbaheeti, Abiyyi kiniina fudhatee, kiniina hirriibaatiin liqimsiisee Dooktar Gammachuun rafise. Dooktar Tichasaa isaan ni beektan. Dooktar Gammachuun raffisu jira malee Abiyyi hirriiba dhabee jira jechuudha. Hirriiba dhabee jira jechuudha. Eega guyyaan beekame maas jijjiiramni dhufee jechuudha. Namni Naayiroobitti imalu dachiin sossoo, Naayiroobiin tun gartee sosochootee, hay, pirezidaantii biyyaatu inauguration geggeessuu deemamu. Kakuu geggeessuu deemamu. Kitaabaa eebbifamuu deema, namni confuse ta'ee jechuudha. Hay, maali qiyaamaan taate? Pirezidaantii biyya wahii tokko aangoo qabachuu deemaa. Afeerraa dippiloomaasiif addunyaa tanaa godhee haa qabachuu deemaa jedhanii, namni gartee magaalummaan Naayiroobiitu shock taate jechuudha. Shock taate jechuudha. Maaltu deemaa jira? Namni amanuu dadhabee jechuudha. Sigale. Kana idduudha gartee. Namichi narraa himi. Baacaa Dabalee kun waan sanii jimaa biyyaa san yaadeen se'aa utaalee biyya dhaqee biyya jira. Hoggii Abiyyitti dawwalu, "Aboo, an biyyaan jira bar, Finfinneen jira," jee. Bar ambaasaadarota isaaniitu bakka jiran hin beeku. Bar sirni kun hin ta'u wanni jennuuf maali? Hogguma si fayyadamuuf deemu dhukkee sirraa dhadha'ee sirra irratti ol si baafata. Amala Abiyyi akkasi. Hoggitaan duute, jiraatte, si galee, pirezidaantii taate, ambaasaaddara taate, jeneraala taate, dhimma isaatii miti. Guyyuma sitti haajamee dhufee dhukkee sirraa dhadhawate. Akka sheekotiin gartee mee kitaaba sheekkaa butu hoggii masgida dhaqee dhukkee irraa dhadha'e jee qaraami. Inni hogguma sitti haajamee dhukkee sirraa dhadhawatee sirra irratti ol si baafata. Namicha kana ambaasaaddarticha isaatu bakka jiru hin beeku. Naayiroobii jira moo? Si galee, Ameerikaa bashannanu jira moo? Finfinnee jira hin beeku. Hoggii telefoona qalalaw itti godhu, "Hayi, baran Finfinnee hin jimaa afaan kaachuu jira yaa. Yaa darbama, ati ajjirta," jeetuma silkii irra ga'u godhee badhaa. Bilziqinnaa keessa nama afuriitu sirriitti Jaawar Mahammad jibba. Afran siif hin lakkaa. Tokkoffaan Abiyyi. Jaawar Mahammad silaa akkanatti ilkee nyaachuu fedha jechuudha. Harkaa Jaawar Mahammad yoo Jaawar jette Abiyyi hoggii hirriibni dide waa lamatti yaaman siin jedhan. Namni isa dooktartichi isa raffisu hoggii himu, yoo hirriibni Abiyyi dide, takka "Wayyaane, Tigre" jette jedhan biratti, takka "Jaawar Mahammad" jennaan hirriibuma kuta jedhan siin. Waa lamaan kana gurraan dhaga'uun fedhu siin jedhan. Abiyyi Ahmad gurraan Jaawar waan jedhamu dhaga'uun fedhu takka. Lammaffaan Daani'eel Kibrati. Sadaffaan Ximootis kana, namicha ministeera Haaji Alaa kun Jaawar Mahammad lubburraa jibba. Afraffaan Alamuu Simeeti. Alamuu Simeetis nama ilkee nyaachuu fedhu. Kun Awwaluu fi Adaanish maal maal kunis ni jibbanii, tanneenumaa harkaan qabdu dhiisite wadalloota tanneen. So saniifuu jara kanaa jechuu kasirri jibbu. Hoggis amma kaasee jechu amma Ximootis kaase gaa. Yaa Ximootis, dafiiti ceehii. Namicha Keeniyaan maallaqa biran kuttu ni beektan. Keeniyaan maallaqa biran kuttu. Keeniyaa dhaqii dippiloomaasii dalagii, kitaabni kun hin eebbifamu, akkan eebbifamne godhi jedhanii mootummaan irra dalage. Osoon namicha hin ergin duratti keeta qaaleessanii, karaa san nama deemu qoratanii, maal godhanii, sodaachisanii, maaliif ichi yaatan, maal Naayiroobii gootan, maal dalagaa qabdan jedhanii daangaa Muyyaalee hunda cufanii, hay, qiyaamaan taatee bara. Qiyaamaan taatee namichi gartee girgirii guutuu keessa galee namicha erganii kitaabni cancel ta'e jechuudha. Qaanii. Akkamiin namni yaada sodaata? Kitaaba jechuun yaada bara. Gaafa kitaabni kee gubatu akkamiin namni yaada gubaa? Yoo isin hin taane dubbiftanii hin dhiiftanii jettee iyyuun turre egaa uummata Harargee. Gaafa Harargeen kitaaba kee hin taane jettee, bara Harargeen tun karaama qabdi. Namni gabbahee bar ida'amuu gube Harargee bara. Maa gubdan jennee lollee qiyaamaan taate, sheeka abbutaa afaan girgiriin taate. Rifeensi kiyya kamma nama laaxee kun gaafas dhumee beeka. Osoo lolu qiyaamaa akkami gubdan jee. Idan jarri karaamaa waa harka afaan kaayyatee harkee wanni kun hin taatu jee gubee jechuudha. Bakka manumaa nu taa'uun qabduu kun sheeyxaanaa jee gubee jechuudha. Yaadamaa gubdan jedhanii lolanii yaada, yaadni gabarra ooluu dhoorku, yaadni bitamuu dhoorku. Mee namni kitaabni akkan eebbifamne si dhoorku. Dhugatti aangorraa si ka'eetiin filannoon dhufu jirti karaa dimokiraasiitiin. Sin tuquu siree tana ol korii jeeni beektaa namichi ijaartidha. Sin tuquu maaltu fidee, siruma ol korii ciisi yoo naan jette irra wayyuu dadhabdee siree tana ol korii jeeni beektaa, sin tuquuti lakki. Mee ati oluma korii jeen siree tana. Ichi booda maal gaafatta gaa? Girgirii. So saniifuu yaad gartee filannoo eeggadha, maarree eeggadha, mixirkishoo eeggadha. Kana maal mee nama yaada akkan eebbifamne godhe. Mee nama kitaabni gartee akkan eebbifamne godheetu amma karaa dimokiraasiitti numaatu dimokiraasii beekee dimokiraasiitti amanee, si galee, karaa saniin fuudhee aangoo si kenna. Abiyyi Ahmad nama ta'e baga gartanii jechuudha. Nama yaadni akkan eebbifamne godhe. Garuu waan kanarraa maaltu sii gale akka Abbu naan jettan, Jaawar Mahammad dhugumaan eebba qaba. Mootummaa duwwaa gorsaa akkam akka qabu. Ifi silaahuu uumaan wanni hin ta'u qawwee dha'uu ture si galee. Siyaasaa addunyaa xiinxalee maaliin akkamittiin polotikaa namaa kana cabsaan isa bira hin jirtu qawweedhaan malee. Qawwee qofaan beeka. Mee isaa maritti amanu arge. Yeroo hunda qawweedhaan ala dhaabbata. Yeroo hunda waraana eebbisaa oola. Waraana Rabbitti fedhe. Si galee. Eenyu akka isa gorsaan beekan. Ifiifuu kitaaba Jaawar Mahaammadiif gatii dabale. Amma namoonni gariin gartee aboo dubbiin akkana taatee maarree taatee wayii jedhee ka qalbiin cabuu jira. An garuu hedduun gammadeef Jaawariif. Kitaabni illee gatii ba'e, yaadni Jaawarillee hangam takka akka biyya san keessa lafa qabate, hanga yaadni Jaawar yoo lafa qabate biyya shoorarkeessu hoogganaa ta'uudhaaf namni kun gartee character irraa barbaachisu hunda akka guuttachaa jiru si galee, yaadni isaa biyya san keessatti akka sodaatamu, akka bitamuu hin dandeenye, akka gartee gabaadhaaf hin dhihaanne, yaadni kee godhamnaan ati nama jabaadha beeka. Nama mootummaa saniif sodaatamu, nama mootummaan sun firraa eegu, nama mootummaan sun gartee yaa Rabbi ka goote narraa godhi jedhee du'aayii si godhu ta'uu beeku qabda. Nama gartee waan Jaawar Mahaammad ma'anaa Jaawar Mahaammad hin galiniif, dhiibbaa Jaawar Mahaammad godhuu danda'u haga ammaa hin galiniif, si galee, ammarraa isiniif galti jeetii yaada. Ammarraa isiniif galti. Kitaaba tokko eebbisuu dadhabanii. Kitaaba dheengadda gartee kitaaba isa faarsu iskallaayitiin discount kennee, kitaaba Ibsaa Nagaooti moo jaarsi keenya abaaboo sun barreesse, muummicha maarree gara hanga qabritti jee barreesse san, si galee, iskallaayitiin discount kennee maal jedhanii harka tumanii, manguddoo akka abbaa duulaa tan hunda tan goda darban tan hunda dhukkee irraa dhandhawanii fidanii akka gartee namicha kana faarsitu godhanii, si galee, itti rakkachuu turanii jechuudha. Garuu yaada biroo keessummeessuudhaaf qophii miti. Bar aangoo share godhuu miti. Aangoo walii qooduu miti. Aangoo gartee saba kanaaf qooduu, mormitootaaf qooduu, mormitoota Itoophiyaatiif qooduu miti. Yaadaa'uu akka ati Itoophiyaa keessatti isaanii wajji share gootu. Kitaaba ida'amuu ka faayidaa hin qabne. Namni dubbisuu didee kaadireen lubbuudhaa bitattee mana keenyaan namni tokko dubbisutti hin jiruu jedhanii gabaasinitti gallaan walgahii yaamaa jedhanii durgoo qopheessanii walgahiidhaan kitaaba dubbisiisuu turan. Yaanni sun waa takka akkam finne kan walgahiidhaan yaamee namni dubbisuu ture bara. Mee akkamitti namni walgahii yaamee kitaaba nama dubbisiisa? Sunuu humaan finne. Isaan kasaanii akkasin lafa qabsiisuudhaaf tattaafatanii jechuudha. Kanamaa garuu na gargaaraa na eebbisiisaan jenne. Hoteela na akiree isaan jenne. Biyya keessatti illee godhadha jee isin haalifan jenneen. Biyya ollatti isinirraa achi baheetiin, si galee, eega gartee asii yaada gurgurachuu na dhorkitan ichittillee yaada kiyya gurguradhaa jee bahee jechuu namni kun. Yaanni salleen akka hin gurguramne, yaaduma isaanii malee addunyaarra yaadni tokko akka jiraachuu hin dandeenye sii mirkaneessaa jechuudha. Sadarkaa gartee akka waan biyyaa fi biitti wal dhoyte, akka waan daangaan biyyattii sarbame, akka waan gartee faayidaan biyyaa tuqametti ministeerri haaji alaa ichitti ergamee, si galee, ichitti ergamee kitaaba irra malee. Baqqaanii sadarkaa mee amma hoogganoonnummaan Keeniyaa sun maal jedhame? Kitaabuma Jaawar kanaawu, Jaawaruma kanaawu nama akkam akka ta'e, si galee, nama hagam dhiibbaa godhuu danda'u akka ta'e, si galee, asirratti addunyaan guutuun ni ajaa'ibsiifattee jechuudha. Ni ajaa'ibsiifatte. Eega kun hundi ta'e addunyaan guutuun gayyaa'uu eegalte jechuudha. Jaawar kun akkanuma lafaan ka'u inni beeka. Dura sheekkaa butaa gabbahee gaafa bilziqinnaa mormu san sabaati maal taate, sabaati beetekishoo taate naan jechuu turtan ni yaadatta, san irra deebuun taatu. Eega sheekkaa butaa bahee karaa cire booda gayyaa'uu eegalan hayyoonni Jaawar gabbahee. Eega Jaawar gabbahee booda Ameerikaanis gabbaate kun. Ganaa distiin Abiyyi shuumoon okkoteen bishaan fixachaatuma deemti malee bishaan hin jiru jechuu kanaa booda. Bishaan siyaasaa fixattee jirti. Wanni hundi harkaa baatee jirti. Wanni hundi harkaa baatee jirti jechuudha. Saniifuu Ameerikallee gabbaatee jirti. Har'a economicsiin hundi waan barreesse gartan. Foreign wanti sun gaazexaan guddaan gartee warri dippiloomaasii addunyaa kana ka Afrikaa kanaa masruufa kennu gaazexaan dubbisu sun hundi waan barreesse argitan. Taphni dhumatee jira jechuudha. Taphni dhumatee jira jechuudha. Saniifuu Jaawar Mahaammadiin baga gammaddee jennaan jechuudha. Gowwaan gartee wahiin dhawa jee if dhawa. Wahiin dhawa jeeti if dhawa. Bara PP teenya tana gowwummaa si eessatti hin argini beekta. Gaafa Tiraampii filatu, namni dura gaafa Tiraampii filatamu, namni dura baga gammadde jeen Abiyyi beeka. Wayyo! Tiraamp jechuun the worst. Nama harka Abiyyi hin feene beekadhu. Ni hin beeku inni. Eegasiitti dawwaleeti yaa boona qunnamsiisaa jee nama meeqa kadhatee silkii jalaa kaasuu dide. Nama isa qunnamsiisuu barbaadu san hundaa wajji wal qunnamuu dide. An gaafasii saboo maaluma deeggaruu turre. Maaluma wayii beeka jennee maarree jaalala miixirqishoo maarree miixirqishoo abbaa maarree jennee edaan yaa obboleesso gingilchaan bishaan waraabuu turre si galee. Bar Tiraampi waan inni ta'e hin beekanii jira. Faarsee bulaa hunda laalamee piroofaayila Tiraampi godhatanii maal godhatanii. Tiraampi kun beeki nama gartee si galee Abdalfattaa Alsiisii namichi Masrii kunii fi Tiraampi jechuun akkana laa waliin lubbu. Abdalfattaan gaafa Abiyyi gaafa Tiraampi aangoo qabatu daarektii dawwalee haasa'een. Abiyyi garuu dippiloomaasota hundarra deemeeti itti dhufuu dadhabee jechuudha. Amma if harke maal fiduu danda'a, wanni fiduu danda'a. An gaafas naa galee jechuudha. Akka wanni takka humaatan beekte. So saniifuu Jaawar Mahaammad baga gammaddee baga injifattee jechuudha. Injifannoodha. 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 Eega kun tahe booda. Eega kitaabni Jaawar girgirii uume booda. Arra qaallichi akka bal'aan akkuma reefu isinii barree Araat Kiiloo keessaa wadala isaa kaan Oromiyaa irra kaate kana yaamee dura ni kabala siin jedhan kabalatti gilliqe. Boskii tana hundaan bara waajjira kana naqatee tuma jedhanii bara akka ijoolleetti si galu. Kabalaan garagalcheeti amma hatattamaan deeme uummata mariisisi jedhanii ni jiran. Arra kaleessa arraa miti kaleessa waajjira paartitti mari'achaa oolanii jechuudha. Mari'achaa oolan. Maal godhuu qabna? Nuti duraan Amaaraa fi Oromoo Tigree uummata kana adda harkifnee Oromoodhaan kun ogumaa keessan isinii baafne jenneen Amaara fixu jirra jenneen Tigree fixu jirra jenneen akka waan Oromoon Amaara nuu fixi Tigree nuu fixi jetteen si galee. Inni aangoo isaatiif godhaa beeka akka waan Oromoo godhee fakkeessee si galee jara kana gartee yoo jarri kun walitti deebi'e yoo jarri kun wal qabate Okkonoomii biyyaa tabadde, dippiloomaasii nu jala burkutoyte, beela uummata fixu jirtu kanaa wajji dabalatee qaala'insa jireenyaa hojjataan keenya gartee hojiin mindaan hojjataan keenya qabu kiraa manaa kafaluu dhiisi laaqanaahuu ilmaanii fi isallee nyaachisaan jirtu hojjatummaan keenya kunuu nu wajji dhaabbataa jedhaniiti kaleessa wal fixaa oolan si galee. Wal nyaachaa oolanii jechuudha koreen giddu galeessaa. Amma har'a ajajaa dabree jechuudha. Ajajni dabree kun magaalota irratti magaalota Adaamaa, Dirre Dhawaa, Shaashamannee, narraa himi Baale Roobee, Moyyaalee, Naqamtee, magaalota gurguddaa Harar, magaalota Oromoon qabdu guuturratti deemanii akka gartee yaada ummataa guuran ummataa fi isaan maaliif wal beekanii yaada ummataa guuran qaallichi wadala isatti karoora gad dabarsee jira. Wadaltichinis wadalloota nyagoo xixiqqoo godinarra naqate tana yaamee jira jechuudha. Yaamee jira. So kana gartee gad dabarsuuf deemanii jechuudha. Ummataa fi isaan waliin beekan maaliif hin jedhu. Yeroo hunda hoggii isaan uummata waliin nuu qabaa jedhan kaadireen maal fiddi ni beekta? Miseensota isaanii guurtee fiddi jechuudha. Miseensota isaanii guurtee fiddi. Miseensonni isaanii waan isaan fedhan malee jijjiiramni lafa qabatee malee jijjiiramni wanna tahee malee jijjiiramni milkirra jiraa malee uummanni dhugaa sun dhaqee takkaa gaafii isaan gaafatee hin beeku. Uummata dhugaa ni baqatan. Maaliif? Uummata biraa waa takka maal qaban? Nama ummata biraa guyyaa qabu. Nama ummata biraa galata qabuutu ummata fiitii wajji walitti haasa'uu danda'a bara. Inni kan biraa galata qabu kaadireesaati. Kan nyaachise, kan achisiise, kan zarafsiise, kan tumsiise, kan ajjeesisiise. Si galee? Kan fayyade kaadireesaati malee ummanni ka tumame, ka hatame, ka gudeedame, ka buqqa'e, ka gartee dhiirti gudeedamte, ummanni gartee akkanatti isaaniin jiraachi isaan godhaa ture galata maal ummata biraa qabaayi ummataa fi inni walitti dhufan. Nama gartee humaa yaaduu hin dandeenyeetu ummataa fi isaantu walitti dhufaa jechuudha. Walgahii ummataa jedhaniin mata dureen ummata mariisisuu jedhamti. Si galee? Walgahii mata dureen ummata mariisisuu jedhamti. Walgahii ummata mariisisuu osoo hin taane kaadiree isaanii mariisisuu yaani jechuudha. Maalirra jira? Maalirra jirtan? Maal godhaa jirtan? Jaawar nu gabbaa jennee yaadnee hin beeknu. Jaawar gabbahe dhufe. Jaawar sochoosuu danda'a. Maal godhuu qabna? Akkamitti Jaawar maqaa balleessuu qabna jedhaniiti ajandaan kennameef. Ajandaan kennameef kan siifiin himu. Ajandaa qaallichi bar wadalloota gakkenneen si himu jira beekadhu. Oduu himaa isaa ta'eetiin si himu waan inni afaan hin jeen si haasa'u jira. Si gale. Jaawar naggaadeedha. Maallaqa guddaa hatee maallaqa guddaa fuudhee si galee waan maallaqa san irratti qabnee si galee waan maallaqa san irratti qabnee himata itti qopheeffannee himachuu yaanuuf waan dhagaheef information harkateef baqatee biyya ala bahee nu qeeqe ja'a ummataa deebii kennaa jedhani je'eeti ah way wallaalaa ummataa deebii kennaa jee wadalloota isaa kana gatti mee jedhan si galee. Bar kitaabni waraabeessaa jedhan duubaa fi fuul duraanis lafee numa jedhan. Kitaabni hattuutiis fuula duraanis maallaqa duubaanis maallaqa numa jedhan. Ummanni Oromoo bar sadarkaa san bira kutee jira bara. Mee Jaawar Mahammad kun gaafii ummanni keenya gaafachuu deemu qabdan. Jaawar Mahammad kun hoogganaa baankii tamiiti kan maallaqa guddaa isin amma ummataan amansiifnaa maallaqa miliyoonaan gana fuudhee kutee ja'a maqaa isa balleessaa jettanii yaa hoogganaa keenya Abiyyi kan akkana jettee wadala keetti gad kennitu mee hoogganaa baankii kamiiti? Namni kun maallaqa takkaa hooggantoota baankii kamii baaseef? Namni kun takkaa hooggantoota baankii baasanii itti kennuu qaban. Maallaqa guddaa akkasii kan isin amma maqaan isa balleessine jettanii oofuu jirtan kana maallaqa akkasii fuudhuudhaaf bar koodii kaampaa maallaqa guddaa saniin fuutu koodii qabaachuudhaaf manaajara takkaa nama baankii san sochoosu ta'uu qabdaa jechuudha. Mee baankii tam sochoosa Itoophiyaa keessaa jaabra. Si gala. Mee baankii tam sochoosa. Yoo gaafii kanaa uummanni isinii dhiyeesse hoo? Deebiin isin qopheessitan gaachana sirraati. Kana dhiitii gabbaasi ilaalcha biroo qaba. Akkasii miikki isin beektan. San qopheeffattanii mi? Mee gara kanaanii yoo nu dhufte kara isheen ijuu kanaan baankii tam sochoosa. Akkamiin maallaqa san baasuu danda'e? Haga maallaqa san inni baasu isin hoo eessa jirtanii? Tarkaanfii gartee dirree xayyaaratti tarkaanfii irra fudhattanii hanga inni doolaara hangas baasu, hanga inni yiiroo hangas baasu, si galee? Isin tarkaanfii irra fudhattanii dhaabsiftanii je'ee yoo uummanni nu gaafate dhiiroo maal deebifnaaf jettanii yaaddanii ni beektanii? Dhiiroo maal deebifnaafii jettanii yaaddanii ni beektanii? Si galee? Saniifuu akkana ja'a maqaa balleessaa jedhaniiti itti gahu. Har'a karooratti kennanii jiranii jechuudha. Amma warra goodinaa hunda yaammatanii jiranii jechuudha. Dubbiin Jaawar goodi qaallichimma kaadiree isa gad dabarsee jira. Kuunis fuudheeti kaadiree fi naqatirra gad dabarsa. Soo dubbiin isaanii akkanatti shoorarkaa nayxeeti taa'uu fi gala wallaalchiftee maraachuu jirti jechuudha. Amma gartee if fakkeessuudhaaf footoo ka'uu, seeqachuu, maal jechuu jiran malee dhumattee jirti jechuudha. Dabarsi ammaas yoo uummanni qaala'insa jireenyaa isin gaafate jee yoo uummanni qaala'insa jireenyaa isin gaafate kunoo bishingaa harkannee boqqolloo harkannee qaala'insa jireenyaa injifachaa jirra hojjettoonni keenyaas nu obsaa maarree ja'aati gartee kijiba kana itti tumaati bar amansiisaa je'een si gala. Mee amma bishingaa yoo Oromiyaan oomishte, Naannoon Amaaraa lolarra jirti, hin oomishne. Naannoon Tigraay akkasi, oomisha hin qabdu. Oromiyaa tana keessaahuu oomishni bakka hangoota xiqqoo xiqqoo nageenyi jiru kanatti gartee oomishame malee oomishni oomishame hin jiru. Mee amma oomishni hangi argame kun yoo Itoophiyummaan walii hiru seente, mee Itoophiyaa baatii takka ni nyaachisa? Mee baatii takka ni nyaachisa? Naannoo Amaaraa nyaachiftamoo? Oromiyooma keessa nyaachiftamoo? Tigraay nyaachiftamoo? Naannoo Soomalee nyaachifta? Eessa nyaachifta? Kana yoo uummanni isin gaafate hoo qopheeffattanii jirtanii deemi? Qopheeffattanii jirtanii? Akkanumatti bar wadallootatti waa kennuu dura sigalee mee oggii kennina fudhattees stressiin sunis sirraa gabbu'ee tasgabbaa'e viidiyoo sheekaa butaa tana laaleeti. Ahaa, yoo gaafiin akkanaan akkaate dhiira wadalloota kiyya maaliin itti himajii yaadi taa'e. Hattoota aangorra guuratte. Hattoota Oromoon zarafaa turte. Gangster aangorra guuratte Oromoon zarafaa turte kan suuta karooratti gad dabarsitu kana laalaa. Laalaa waa itti gad dabarsi jechuudha. So hangas takka PP'n kitaaba tokkichaa Jaawar lafaa ka'ee interview takkittii Jaawar kenne irratti deebii akkasiiti qopheeffachaa jirti jechuudha. Qopheeffachaa jirti jechuudha. Ummata walgahii yaamuudhaaf, ummata gartee walgahii yaamtee girgirii isaan kaahuudhaaf rakkisuuf qophaa'aa jirti jechuudha. Amma gana nama kitaaba Jaawar dubbise jedhanii milishaan takka takka deemee hidhuu ta'a. Qabaanaa ta'an. Nama kitaaba Jaawar dubbise, nama kitaaba san as naqe, nama kitaaba san dubbisu yoo gartan isaa fi kitaabichallee waliin gubaa jeejan namichi. Nama hangan takka dictator, nama hangan takka garaa jabeessa, nama hangan takka yaada namaa keessummachiisuu hin dandeenye. An dhugaa nama akkanaan seene qaallicha kana. أعوذ بالله من الشيطان. Tu yaa qalbi. Nama kitaaba Jaawar dubbisu yoo gartan. Nama kitaaba Jaawar dubbisu yoo gartan isaa fi kitaabichallee waliin gubaadha. Akkamitti hoogganaan biyya takka? Bar wanni ati jettu guutuun hoggis haya jedhanii si jalaa fuudhanii hoggis miidiyaa Amaaraatiif, miidiyaa addunyaatiif, sheekkaa abbutaatiif hoggis dhufti bar oowwituun afaan kee keessaa baate. Mee kaabinuma akkam akka qabdu if ilaali. Wohumaa akkam akka walii qabattee teessu if ilaali. Atiin nama akkam akka taate if ilaali. Amma na eeggadha. Dheengadda dubbii Wallaggaa tan inni fannoo jaaree uummata Wallaggaa ficcisiisuu deemu ani isinii mootummaa jaaree akkami qawween Amaara irraa hiikamti jedhanii gartee fuulatti guurraani siistamaan mootummaan fannoo ijaarame jedhee uummata Oromoo buqqisiisuu ficcisiisuu deema. Amma BBC irra dhaga'u teessanii jedhee guyyaa 4 duraan isinii himeemi. Kunoo amma kalee BBC'n dabarse, miidiyaan biyya alaa kun hundi irraa iyyaa jira jechuudha. An amma tanaas isinumaaf hima. Kitaaba Jaawar nama dubbise jedhanii mana hidhaa qopheessuu jiranii jechuudha. Sirna akkanaatiin bulu jirti jechuudha. Sirna akkanaan namni diffeentii takkaa irraa ittifna jedhee rakkachuu jira jechuudha. Sirna kitaaba nama kitaaba san dubbisee fi nama sanillee waliin gubaa jedhee hoogganaa ajaja dabarsu. Si galee? Hoogganaa akkasiitiin biyyattiin gaggeeffamaa jirti. Hoogganaa akkasiitiin biyyattiin gaggeeffamaa jirti. Qabaanaa ta'an waan hin anjee tana itti dhufuu teessan. Abaluu maayida kunoo kitaaba Jaawar dubbise jedhanii jaalannee gammadaa asii dawwalte. Abaluu yoon fuudhame kitaaba Jaawarii bitate jedhanii maarre jedhanii fuudhame, eda fuudhame maaliif beeyna kitaaba dubbachuun bitachuu yakkaa jette ichi ibsa kenniti. Takkaa jaartee takkaa ilmoon abbaan jalaa hidhame si galee. Saniifuu kitaaba kana nama dubbise akkas godhaa jedhaniiti itti qophaa'u jiranii jechuudha. Yoomsan qofa. Yoomsan qofa. Jaawar Mahammad si galee Keeniyaan akka taate taatee qabdee nuu kennuu qabdii jedhaniiti gartee Ximootiyoos dhaqee namicha qaallicha amma Keeniyaa bulchuu kana gaafatee jira jechuudha. Si galee. Laal, mootummaan tun barumaan beeku. Barumaan beekan. Jaawar Mahammad yoo ajjeeftellee akkuma yaadni Hacaaluu du'ee jira. Hacaaluu Hundeessaa du'ee jira. Daadhii Galaan du'ee jira. Qabrii keessaa, awwaala keessaa siin lolu jiranii bara. Maala Jaawar Mahammadi awwaala keessaa si guba. Nama tokko yeroo hunda ajjeesuu caalaa yaadaan caalii ergamii akkamii. An akkanumaan jechuu ture amma duraas. Shanee ni balleessina, ABO ni balleessinaa dura yaada ABO caalaa argamaa akkamiin gaafii Oromoo deebisuun, gaafii alaabaa deebisuun, gaafii afaanii deebisuun, gaafii Finfinnee deebisuun amma aangoo harkaa qabdanii. Yoo kana hunda deebisaa harkatte maaliin uummata kakaafte ABO'n? Maaliin uummata yooniif qaala'insa jireenyaa gabbuufte? Jaawar ajjeesisiisuuf, Jaawar hiisisuuf, Jaawar biyya deebisiisuuf adda baay'ata baaftee ministeera haaji alaa biyya ollatti ergitee dippiloomaasii fi dhageettii qabduu fi aangoo qabdu fayyadamtee biyyattii ollarra dhiibbaa gootee Jaawar naa deebisi jettee adda uummata rakkiftu. Ichuma teessee fashaleessuu dandeessa bar osoo waa beekte, osoo rabbiin sammuu qafoo tana keessa waa si kaa'e. Aangoo tee malee waa takka hin gartu. Rirma aangoo kee nyaatu kana hunda zeeroo deebisuuf gaafuma uummataa deebiftaa jechuudha. Uummata dhageeffattaa jechuudha. Hattoota uummatarra dhagee tarrifte kana kaaftaa jechuudha aangoorra. Filannoo dhugaa geggeessitaa jechuudha. Marii araaraa ta dhugaa san gootaa jechuudha. Wobo wajji maal dhabdee naan lolta kottu teessee. Gaafii Oromootu hin deebiin. Atis Oromoo ifiin jetteemi. Eega gaafiin Oromoo hin deebiin waliin deebifnaa kottu jettee deebisuuf amanamummaa horachuu qabda san ta'uudha. Amma eenyus si amanee taa'ee si wajji mari'ata. Warra si wajji mari'ate kam gooti? Warra biyya alaa kanaa jaartii hiikee mana gurguree dalagaa fi dhiisee si bira gale. Akkam gooteeti kunoo biyya alaa tana jechanii ma dhokatanii mana tattaa'u jiranii nama keessa gabba'uu qaanfatanii. Afaanii miidiyaa irra baaftee waa hunda haasofsiifte. Adda asii ministeera haaji alaatiin Jaawar Maammad akkanaa deebisan jettee Keeniyaa teessu. Finfinnee teessee Jaawar Maammad tapha ala godhuu dandeessa bara. Akkamijjii na gaafadhu. Gaafuma Oromoo tana deebisime. Mee alaabuma Oromoo tana alaabaa magaalaa naannoo Oromiyaa godhi. Mee Finfinnuma magaalaa guddittii Oromiyaa godhi gaafii Oromoo deebisi. Wallaahi warri mormu kun tokko waan himatu hin qabu. Tokko hundi osoon hin jaalanne deebi'ee si faarsaa jechuudha. Haga ammaa namni hundi sirraawe qaceeli siin jee gaafa buqqisi jee torbaan lamarraan fudhatu. Jaawar Maamma buqqisuu itti beeka injiinara diiggaati laa dhukkee irraa kaasa. Akka itti beeka hanga ummanni madaawu hanga ummanni laal bilchaatee jechuu jiru. Liqimsuu qofaaf dhufaa jechuudha. An amma duraan si hime amala miissii qaba Jaawarii itti tuquu qofaaf gabbayaa. Itti tuquu qofaaf gabbayaa jeetiin amma dura isin haasa. So saniifuu ministeera keechitti ergitee if qaaneessitee si galee. Osoo ministeertichi kee xayyaaran kurin osoo ministeertichi kee Naayiroobii dhufuu dhiisi xayyaaran kurin wanni ati jette Jaawar Maammed bira dhayxee jechuudha. Akkana maallaqa kafalanii baay'ata akkanas si godhanii Keeniyaan akka qabdee si deebiftu godhu yaa'aniiti dafii baafadhu jedhameenii jechuudha. Meetti milkooyteere kute si harkaa. Qaaniin sun sii nafne namni sun si harka hin dhufne wanni ati jette bakka hin geenye yeroo hunda bakka ati wahuma xiqqoo amma bakka faarsee bulanii cancel goosifneemi hanganum. Wanni kun gartee duubbeen isaa miidhaa sirna kiyyarraa hangam takka fiddii rabbi xiinxalii jenne. Kitaaba Jaawar namni gatii itti godhe namni kitaaba Jaawar gatii baase.